Ummaa akkasii miti bara. Eegaan guyyaa ati fuute intala tana mana san si geessinee funee huccuu tana uffatte huccuma tana ofirraan jijjiir. Intalti mana Sa ummaa ummaa suufa bareedaa kana naan. Hai, hai. Boo, boo. Boo, kunnoo gowwaan aruu jettan sallaa shaanxaa eenyu fannifatee deema sana jaartiiti. Haadhatii maal si tume? Maal si godhe? Eessa si dhahe? Uleen jaalalaa maal nama ofdii kan nama tumu oduu ta'ee jaalala beeke gaariidha ummaa tiyya. Akkam Kuni godhe? jaalala. Way tanaa miti yoo. Way eessumaan ka'e way allaqqoo waan ta'e yoo. Hin galu qabu. Way waan ta'e yoo. Maal taate? Achi siqila. Maaltu? Way. Maal taate? Achuma siqiin siin jee waan biraatti dhiisee. Way manni na dukkanaa egaa. Hireedha maaliin godha re'een akkanumatti. Ganama akkasi ganama subii kaatee baxara naa bittee bakkaan ciisutti. Waa hunda naa gooti intalti tiyyaa. Umrii si haa dheeressu yaa haadha tiyyaa. Amma Wayyaa hayyuu tiyya. Eessaa dhufte manaa maal maaliif kophaa dubbatta? Akkuma. Sumaan qabachuu jira yaa haadha tiyya. Si yaade yaarmi. Sumaa isaa. Wayyaa haadha tiyya. Eessaa dhufte haadha tiyya? Manumaan dhufe ka. Mana keetii dhufte. Ee. Si yaadeen dhufe. Na yaaddeem anis barsi yaadee akkanumatti kophaa taa'ee bar akkanumatti du'aa isii godhu jira yaa haadha tiyya. Yaa ayyoo tiyya. Yaa haadha tiyya mee ilmi kiyyoo mee ilmi kiyyoo ilma kiyya maaliif wajjin fidii yaa haadha tiyya. Ilmi kee kam inni? Ilmi kiyya kaayyoo tiyya qoottu mee achi dheeyna yaa haadha tiyya ilmi kiyyoo mee mee keekaa. Ani bakka ciisuttu ni Bar sirra qabbanaan na jiraafiin ganamaan akkana mindilibsii jalaa ka'uu didee mindilibsii jala ciisa. Gaafa na bira jirtu bakkaan taa'utti buna kiyya naa fiddee qursii tiyya naa Siin fiddee. kan ammas buna kee bakkuma ta'e jirtu asii fida ummaati. Yaa ayyoo tiyya. Kottaa himee haadha tiyya bar qorra ganama kana subii kana ni beektaa mee akkatti qabbanaa'u. Ni qorra harki kiyyaa hin qorre nagartu warra. Akkami aruusni nu akkami yaa ayyoo tiyya akkami ummaan tiyya too nagee qabdanii isin hundinuu yaa ayyoo tiyya yaa haadha tiyya yaa ummaa tiyya. Babbareedde maal taate ummaa tiyya qoonqoo nyaachuutti hin jirtu isa maal taate babbareeddee jirti mee ummaan tiyya too nagee qabdi. Nagaa qabdii rafte ummaa. Dhiirsi kee too abbaan manaa kee too Makuma isaa nagee qabdi. irratti Isuma maqaa isaa argaa isaan barbaade yaa harmee tiyya arguu isaa argaa isaa ani argaa isaa Usus akkana jeeni yaa intala tiyya akkamitti akkana jette qaanyii eega deemte. argaa isaa harmee tiyya argaa isaa sagaluma isaa dhaga'uu hin barbaade Maal yaa haadha tiyya maal taate? Maal yaa haadha tiyya maal si tume? Maal si godhe? Eessa si dhahe? Uleen jaalalaa maal nama ofdii kan nama tumu oduu ta'ee jaalala beeke gaariidha ummaa tiyya. Akkam Kuni beekte jaalala haadha hin beeku kuni. Akkamitti Ummaan sin jaalanne? Nan jaalanne. Maaliif si jaalachuu dhabe haadha tiyya maal taate? Ati nama badaadha. Harmee An tiyya nama guddisaa gaariidha. nagayaatiin si guddise. Mucaan kun haati isaa nama adaba qabdu, Maashaa nama Allah. aadaaf duudhaa kabajju, Maashaa Allah. nama xaarrattu, mucaa ishiitillee shumatti ba'a jettee warra soddaa gaariidha jettee itti na kennite. Eegaa. Kuni mucaan ishee homaa hin beeku yaa harmee tiyya homaa hin beeku guyyaa erga gaafa aruusati uffatuma aruusaa san uffatee rafa baafateetu hin beeku harmee tiyya. Yaa haadha tiyya akkami gizeettu sa yaa haadha tiyya mee qaamaas dhiqatee akkami aruuza ganama duraatiin beeka gurbaan akkami isa gizee bar yaa haadha tiyya ti hireen tee sii tolteemi. Ay harmee tiyya yoo na faana ciisee miti kan qaama dhiqatu. Yoo na faana ciisee qaama kan dhiqatu. Ni jirti. Akkamitti carqee asitti gabaabbattuu uffatta? Akkamitti akkana goota? Uuu dheebuu akkanatti bu'anii dhiira akkanatti ba'u nagarre. Akkanatti achi garagalee uffatuma saniin uffatuma guyyaa aruusaa saniin hanga ammaa jira. Kuni mataa hin miiccatu, hin niqatu yaa harmee tiyya ani kana maalumatti akka ati na kennite. Akkanatti Mucaan akkami haati isaa gawwaadha moo maali silaa? Haati isaa harmeen isaa gaariidha ishiin ummaan isaa gaariidha. Isaan gawwaadha. Akkuma kee kana ishiin inni argaa isaa yaa harmee tiyya ani argaa Iyyatti isaa. wanti. Homaa nan tuqne guyyuma tokko na bira hin geenye siin jedha. Uffatuma guyyaa aruusaa sanuu hin jijjiirranne harmee tiyya. Abbaa isaa usii taa'i hin bahin mana kanarraa kana gawwaa biddeenaa fi wannoo mana kiyyaa dhabdee bira dhayite taa'i usii huccuu ta'e jijjiirradhu usii taa'i nagayaan taa'i kabiraattuun si kannaaniitiiti. Hay kun gawwaan yoo hiree isaan tolchine akkam goona. Maali mucaan gizeedhaan fi nageema fakkaataa maali warri quraanatti hin qaraasisan hiree. Ani hin beeku harmee tiyya gaaddidduu jedhassan qabaachuun hin oolle. Siruma argaa dhalaan barbaadu mucaan. Wuuy kana kaa sheeka bira geessanii wallaanan malee. Kuni dubartiif hin ta'uuti. Usii taa'i haadha tiyya usii taa'i usii taa'i. Mana wallaansatti tana ari'ani harmee tiyya. Mana wallaansatti tana ana manni wallaansaa akkanatti na heerumsiiste. Maal si godhe harmee tiyya? Wayyaa haadha tiyya garaa bu'eensi akkana seenee bakka usii taa'i. Harmee Usii tiyya taa'i nan ta'a jennaan na diddeeti. Situ na didde. Taa'i Amma usii. maaltu na amana maaltu na fuudha deebisee? Si fuudhan maas hin fuune ati usii taa'i hayi. Kana. Harmee carraan dubartii takkuma carraan kiyya kan darbeera. Isaan sitti mee mucaan kun natti hin tolle siin jennaan na didde haadha mararamtee na kennite ani natti haa fedhe carraan tiyya takkittuma yaa harmee carraan Yaa tiyya haadha tiyya dabarteera. innis bakka maal goona reeqa yoo sheeka biraa fi kana geessanii wallaanne haa warraa wajji wal mari'anneeti yoo wallaansa fadhees wallaanne akkasitti jaarsuma keetti deebitaati usii taa'e hanqa wallaannuun deemin biree usii taa'e. Argaadhuma isaatu wallaanamuutti hin deebi'u harmee. Argaadhuma isaa argaadhuma Amma isaa. meeqa shaayii san nuu fidii qoottu Tole. deem. Ummi. Oi. Oi, maali? Maal taate? Si dhukkuba? Nan dhukkubuma. Hee. Hirriiba quufee dhufeera. Hirriiba quuftee jirta heerumaa irra? Wayyaa, wayi baganaa raftee yaa ilmootiyya, wayi baganaa raftee yaa bu'a. Nama mana kaasuu dhabeetiin akkan quufe hirriiba. Nama si kaasu. Ee kaanan kaasne adillee. Kan nama lafaan kaasu dhabeetti Ee, isa. Jaartiin tiituu ganamaan kaatee fatara gootee sitti hin finne. Jaartii tiyya moo? Ee haa, an bar lafumaa ganamuu daddeessa Taasisa kaase. jaartii tiyya ammaa. Ati maal seeti wayyaa rabbi kamiin ta'a? Maal seeti ati? Ani hojii taa'u jirtii hin taa'u. Akkamiin si bira teessi maal si biraa gooti kurfaa hirriba keetii keessaa maal gooti yoo jaartii ta'e hin taane? Ogguu ganamuu si shorreessee si kaasaa oduu dadhabeetiin ammaan tana haasuma kaastu jechuudha. Kana laa ganama Kun walaa dhugumeette tanmarra wal gini naa kisini. Alla kaafta malee waan biraatii miti wanni ati gootu galiin juun itti himee itti himee itti himee. Huccuu tanarra nararraati yaa ummaa huccuu tanan baafadhu. Mee kunoo amata keessaa naa bitte. Ati hojii wajjin bira raftaa? Ummaa akkasii miti bara. Eegaan guyyaa ati fuute intala tana mana san si geessinee funee huccuu tana uffatte huccuma tana ofirraan jijjiirre. Intalti mana Sa ummaa ummaa suufa bareedaa kana naa bittee akkamitti biraa. Huccuma kaadheetiin wajjira bakaan akkamatti huccuma kaadheetiin bira rafaa bara. Maali Suufa kana inuma ofirraa baastee bira rafnee jechuu ati. Akkamittiin dhalaa biratti ummaa huccuu baafadha maali eessa maal Waan taate? akkamiin ta'a? Bar dhalaa miti tuni yaa ummaatii yoo ilmoo ta'e jaartii teeti tuni. Tun dhalaa miti bar jaartii Sa ummaa teeti. giseen si bira dhufe hundi dubbii tana narraa dhiisi kaa. Mee akkama hojiitiin isii biratti huccuu baafadha yaa. Martoo akka dullootaa tanaas uffatte ta'a Naaf addaatti. taati yaa. Sii taatu duba jaartiin tantee tun dheengadda fuutee nu jajjigabbaatee nu haasooyti. Amma eesseerti bee eesseerti. Ummaa dhugaa beektaa laala hanga suufa akkanaa naa bitutti ifumarraa hun baasu kan. Hayyee akkanaatiin mana sii hoddemeessa huccuu jaartii jalaa rafanii siif hin bita huccuu hirribaa lallaaftuu bijaamaa dhal dhiiraa ka dhiiraa. Ummaa ummaa amma keetiin. Intala namaatti roorriftee jirta. Mee eesseerti amma kee yaami mee. Inni agarree bareeda wal dubbannee xiqqishoo. Maal wali dubbattan? Wallolle naa hin jiin. Walloltanii. Namatti hin dubbadhaa ummaa ni beektaa yoo. Anuma jala seenuun hin jiin malee. Wayi. Way yaa rabbi waa salphannee way waa xiqqaanne na jala seenin jetteeni. Eessa rafti duba? Eessa rafti si Ana laa hojii waan ummaa ni beektaa. Guyyaa lameen kana eessa bulu? Ambaroonneen haadha biraan kaasii godhee fideef akka garaa kee jala seentee raftuuf malee akka kophaa raftuuf mi kophaa haadha biratti rafuma jirti. Ummaa anna rakkitan gaafa dubbii kanaa tana Maal si danda'u. rakkine? Siin naas rakkeen tana namaatis rakku jira. Mee ammaan tana eessatti hin barbaada guyyaa lamatti fuudhee guyyaa lama gisee. Kuttee yoo rakalaa humna isaanii jirti. Way way guyyaa lamatti intalti namaa gisee sokkite mee akkamiin ta'a mataa gad naa ajjeesu deemta. Amma kee intala namaa fidi kee ijaarsuuti walitti qabadhu. Eessa Intala namaa fidan? fidi. Intala namaa fidi kee. Ummaa ummaa taa'e ummaa ummaa kan. Manumarraa fuute san gartee mi'achuma manguddoo walitti qabatteeti manuma san deeyitee akkasin miila isirra kuftee isii fi haadhaas fidda. Guyyaa lamatti intalti namaa sokkoo jechuun qaaniidha. Rabbi nun xiqqeessin. Kee intala namaa fidi. Kee yoo ilma kiyya taate kee intala namaa fidi. Yoonii fi intala san fiddee mana kana nagayaan hin deebifne mana kana hin jiraattu atiis. Amma dura sirra qaqqabee sirra qaqqabee si sossobee intala namaa dura si faarse si faarse amma booda si faarsuu dadhabee kee lafaa. Kee lafaa. Ummaa gandii kana dhagahu fadhuuti anumaan dhagee fide kalaas. Akkasii. Inumaa waa baru jirtaa oo kee akkanumaa yoo jettee gandummaan akkasii dhagahuun feene kee intala namaa fidi. Intalti namaa galgala manaa kana jiraachuu qabdi. Deemuu kalaas amma. Ilma abbaa malee guddisan naan jaa kee ee dafi. Dafi. Ayyee. Dafiin siin jee. Ni deemtaa ni dhagee uummata akkaan si dhaama. Eega manguddoos namni nan dhagahuun fudhadhu jette. Eega kana waa bartee inumaatiitu namni nan dhageen jettu. Mana namaa deetee jaartii soddaa bira deetee dhuufuu yaa hin dhageessee. Gisee Ummaan duraan hin dhudhuufa ummaan beektaan dhuufan duraan isi. Dhuufuu giseen jubar dhuufuu miti. Duraan dhiise hin dhudhuufan duraan isi ummaan. Mataa kanaas akkana goggodaa oolu adabadhuu taa'e. Nama guddaa ta'e mee wayyaa rabbi dhuufuu yaa'iin hogguun siin jiru warra soddaa deetee jaartii soddaa bira teessee waa hundaaf haa hin haasa'inii. Ee haasoo kabajaa qabu malee inni mula. Maaltu naan ga'e walitti hin beeknu duraan naaf isaan Jiitu haasawaa. mataa. Si dhaqee deemu jechuun sana. Naa si fuusise ee ati immoo. Ee an deemu. Deem dafii deem. Allah. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi nagaan naa fidi intala namaatis narraa manatti deebise yaa Rabbi nan xiqqeessini ati ni dandeessaa yaa Rabbi. Ah. Wayi ah ilma tokkicha kana naa kanne Rabbiin tokkichummaan kun kunuu gowwaadha. Yaa Rabbi aqila naa godhi gaan dandeessa alhamdulillah Rabbil aalamiin wanni hundi kan naa Rabbiiti maaliin godhatteeti tu. Yaa haadha tiyya, yaa ilmoo tiyya akkasii gaa wanta kana jalaa hin yaadin humaatii mitiiti. Umma. Hay, Salaam alaikum. Akkam yaa ilma kiyya? Haadha tiyya kee meeshaa ergiif kaa. Oi, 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 oi. Ummaati akkana bar burree keenya santu isa caala waa beeka kun waan beeku gowwaa wayiiti. Oi, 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 oi. Dhiiraatti jirti meeshaa kana keessatti biqila. Haadha tiyya. Ammaa tiyya haasaa haa. Kiroo. Hodhu shaayii. Kiroo. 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 Haadha tiyya haasaa haa. Waa saayiree. Barummaa tiyyaatu gizee warra soddaa beekte dhuufuu yaa'inii naan jette. Intal fayyaa si kan gallaa boo kana manaa dadhabeeti yaa. Boo. Kuma akka rabbiin kun nama uuma. Way kasi uumees. Intala tiyya uumees tokkuma akkuma akka rabbiin nama uuma. Akka. Taa'ee haadha tiyya. Akka. Baga biraa dhufte haadha tiyya kana akkanaa kana gawwaa. A'uuzu billah gawwaan dhalatuu gawwaan hin dhalatinii jette Oromoon dhalatus hin guddatinii kuni. Harmee tiyya kun. Wayii gowwaa hambaa qabu kun. Nama sitti fakkaatee miti ati uffata uffatee deemu ilmoo namaati. Baga biraa dhufte uffata maalii Isa caala maraata beekama. fakkaata. Ani rabbii dhumti Baga biraa dhufte wanti teenyaas nuuf jirti ka kana caalu heerumtaa usii taa'i. Tole. Taa'i. Akka. Akka maal nagaa namaan gaafattu Akka. Haala si godhaati haala si godhaati kalee fuutee ni kalee fuutee miidhe maal asii goota maal ala kanaa goota hin jedhu. Ay, boo. Awwa sarkii qabdaa mi si baanaa bara maal alaa goota isaatii kanaan siin jedha bara. Maaltu si naqe fuula kiyya obboleessa kiyya maaltu si naqe? Taa'i dubbii irraa mooti. Maal asii gootaa jedhe malee maaltu si naqe saayibaa mee naafsiisaa. Jaartii fi argamee deemu jira taa'i immoo dubbii irraa jira. Maal jaartiin nama qabdu si ergata hoo kalee fuutee si ergachuu yoo jalqabde eessaan si geette. Duuba akkamiin godha taa'i mee? Kalee fuutee harka si ergatte eessa si ergatte mee eessa? Fuudhee gaa'ee fuudhee maali? Fuula kiyya irraa aara fuula kiyya irraa aara qabdaa fuudhee. Haara maal qaba hoo gammachuu qaba manaa si dhabee mi kun haara sargishee si dhufee manaa. Boo deem yaa gawwaa kuduraa gawwaa deemati. Fuula kiyya maaltu siin ga'e miti deemu. Haa kuma si ergatte si ergatte jaartii. Deem boo gawwaa kuduraa deemu. Oo gawwaa mormaa qabda kun. Gawwaa. Ha? Aboo. Ha? Maal naan jee yaa warra raanfate? Maal jedhan dira? Yaa akhi maalumaan geessa mana yaaboo irraanfadhe waan naan jedhani. Laa hawla walaa yaa akhi isuma way way isumaan kaaye waan namni naan jee way waa warri soddaa na dhaame isumaan kaaye. Yaa rabbii kiyya isumaan kaaye. Way yaa rabbii kiyya jala dhufe dhiiroo. Way way way. Way isuma. Way way way. Way tanaa miti yaa. Way isumaan kaaye way allakoo waan ta'e hin galu qabu. Hin galuu siin jee qabu. Eessumatti hin gala yaa. Eessuma abbaa guyyaatti hin galameen. Way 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 way. Ah, way. Way way way. Hey! Kawa sumarta mandatin ergatee deemaara jettaa amma umrii maal naataa jettee ergatte ammas. Awoo wayi na jalaa badee bari awoo. Yaa maaltu jalaa baate ulee kana malee uumaa harkaan qabdu yeroo sanuu waan buutee deemte waan bittee deemte. Wayi harkaa qabaa barree amma daree awoo isin deema. Maal harkaa qabdu? Awoo irraanfadhe awoo waan Isaa uumaa harkaan qabdu kaan si bira taree misaa. Awoo yaabbalee isin yaa awoo gargaratti miqaa awoo isin jalaa fuudhee awoo. Yaa uumaa harkaan qabdu maal si jalaa fuudha isaa magaa obboleessa waan gatte hin qabdu beera nu yaa si beera Awoo hin galla. dhiisi awoo awoo. Nu yaasi kaa'oo maal jaartii Ati bar anuu sagalee fuute siin jedhaa Awoo haala eessatti ta'uun. hin gala yaa awoo. Eessa gara mana keetti galta? Jaartii bira galta jaartii gara bira. Awoo dhiisi awoo. Maal isaa jaartii wal loltanii jaartii dadhabdee baatira fakkaatee isaa. Hai. Awoo ati na jalaa badee deemu Maal si jalaa bade? Awoo rabbi akkuma akka nama uumayaa. Akka akka argisiisu. Awoo saahiba keenya sanitti aruuza boru dhaynaati maal jettan? Oo gowwaa sammoo. Boo sanaadhaa dirqi fuuse yoo mana kee mana isaa dheenee boo san nuun ari'u achirraa gowwaa sana tiise. Oo aruusa nama koo godhanii nama adis kaasee aruusa dirqiidhaan atis maal taate osoo dirqiidhaan adeeran isaanii itti bobboonii gurbaa geessanii fuusan dhaynaa nuti. Awoo nurraa hoosaa isin sa namuma akkasitti isin boo'ee dirqiin isin boo'isisan hin qabdaniiti. Hinaaffaa akkana isin Ni godhaa. naaf jechuu keeti. Eeqa Wanumarraa ushi. Nuti moo. maal duboonni Nuti kan isin naaf nama akkasitti naaf naa. Boo si wajji gallaan isaa maal nu seete boo nuti bar kudhaniin nu jala deema boo Mootiin. akkana gara gaggalchinaa bara. Kudhan qofaa wanti shan hundaan ni hojiin deema. agarsiisaa mee hojiidhaan. Hojiin Wajji gallaa mee hanga hojii galla kun hunda mee takkan Awoo harkine. deegatti shan dhufe. Footoo siitu nu agarsiisuu dadhabdanii. Mee amma nuti Footoo si agarsiisu. Footoo feetaa. Footuma irraa jaalanii Facebook irraa gabbuufattee. Way Facebook akkamii Facebook irraa suuraa qabu namni gabbuufatu irraa dhiisi gaa hiraar nuti dhalaa nu beektu kun yoo na yaatuuti irraa dhiisi haaluma yeroo maal isa. Hai, as jiraniisa. Oi, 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 oi. Hai hai. Boo boo. Boo kunnoo gowwaan aruusee tan sallaa shaanxaa eenyu fannifatee deema isaa ajaa'ibsiiti. Boolaala. Hai, ma Abdurrahman maalitu jira kana horii. Hot hot. Awaatiin hundi yeroo yaa'u namni kofa. Way, maali yoo? Eh. Hai. Boo. Yoo. Maali yoo? Maaliin deemtu? Maali osoo kun boo'ish? Boo kai kawan nama. Boo, Boo zero. kan meetu. Kanaafin siin jedhe saahiba namni saahiba kana nama kofa. Shaantaa kana isaa deemtan boo'i. Oo shaantaa jaartii jaarraa gattee irraa ishi. Hai, shaanxaa jaartii bittee deemta haariyaa? Lakki. Laa mana hin dhufe. Mana Kalaas as kaayaa. Kun jaartii deemaa mosii deemaa obboleessi maqaan warra siin qabu. Aboo silaa akkami jaartii akkami wajjin waa hunda fixxeetta? Waan jaartii nan gaafatina waan gaafatu waan jaartii. Lafa jirta dhiyoo tana meeshaa irra hojii baadhi. Akkanan jettu asii fi mata lafaa. Way fitti fuudhinaan siin jee siiruma teetirra galti. Jaartiin tee siiruma teetirra bulti lakkaa'u. Yoo isa bulti jira. Yaa obboleessa kiyya ani Atoo isa rafta? lafaarra fakaan. Hai, Waan irraa argaa kiyya kana ammoo lolu deemu naaf kiyya wal lolaa jedhu. ati lafa raftee isin siree teetirra rafti. Duuba hoo mana kiyya jettee akkamiin godhan? Awoo siree teetu sirraa fudhattee du'a. Yaa siree bar siree ani sumaafin bitee horii otoo lafaa bakkaan akka kanaa wallaalee bar sirumarra galtii ho'a isin. Yaa bitee bar sirraa gabbuu bitee an taatu lafaan bula giseen dalaga irraa galte. Yoo qonni rafnaa siree irra siin hin jettu. An kun waan laal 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 waan akkanaa kan naan hin taphatin laal waan kana afaan jibba laal laal. An laal hin taphatin waan akkanaa tanaan jibba laa kun laal. Hin taphatin jettaasa? Eeyoo. Moo kai deem? Kai kai kai. Ka'ee hojii kalaasa kana. Sunu jaa, odee mee. Odee. Deemi siin jira. Allafaan rafa isin siree irra rafti jaasanu. Kana ati aruuza isaa dheeyna naan jetta. Allafaan rafa isin siree irra Ani wanni rafti. ni yaamneef ni gorsinaaf isinitti hime bar dhayinee gorsina akka godhan. Suutan gorsitu duuba nama kanaa. Suuta gorsina haa jarjessitanii ariitanii kam goonaree. Kana talbuu fashaantaa jaartiin deemu kami gorsinoo. Yaa wani gorsina keetti yaamee dhufaatii dhaabbaasin. Aboo taamii maal Ka gaantaa. deemiti ati isi jaartii isaa san bira wajjin gala lafa rafa. Bara yoo isinillee taate akkanumatti isin gorsaa baran. Isaan saahiba keenyaan gorfachuu qabna yaa Nurraa ta'e dhiisi wajjin kuteemi nurraa dhiisaa kalaas. Aboo kana ka boorsaa jaartiitiin deemu moo dardara gandaa hunda maqaa balleessee maqaa keenyaas ballee hay nuti dhalaa tamtu nu jala deema isa kana yoo nu biratti harkan olii maal jaansa. Ni gorfanna kaayaa ni gorfanna ni gorfanna. Ka waan beekne ni barsiisna. Boo horii kami gorfisiisa horii. Oo kunis kanuma akka isaatiin si wallee shaantaa fuudhee deemuuf yaada qaba ifiifuu. Awoo aboo kun nama akkam yaa'u jarri yaa'u. Awoo anniin deema yaa fi tattaanurraa kunis na talfuu kunis saagumaa miti namni kam isaa kanaa saahiba. Awoo ni deemta anis sirraa nafu moo haa deemee inni gorsi yoo barbaade anis deemee. Yaa tattaa boodan ishee noytanii saahibni wal gorsuu qaba.